Tokkummaan as genne miti. Tarsiimaan as genne miti. Naamusaan as genne miti. Ammas tokkummaadhaan, tarsiimoodhaan, naamusaan injifannoo irraan finna. Qeerroo jirtu, jirra jedhi malee, jirta itti dhageessisimee, jirta, jirta, jirta. Dhaaba kee simachuuf qophoofteerta. WBO simachuuf qophoofteerta. Eenyummaa kee agarsiisaa jirta. Ol qabigaa. Qeerroo! Qeerroon gaachana sirna federaalizimii biyya kanaati. Qeerroon gaachana bilisummaaf dimokiraasii biyya kanaati. Qeerroon gaachana wabii nageenya biyya kanaati. Qeerroon akkuma sirna abbaa irree kukkuteessee biyya kana bilisoomsetti biyya kana gara dimokiraasii ni ceesisa. Hin ceesisu! Hin ceesisu! Hin ceesifnu! Hin garsiifnu! Amma nuti deemnee keessummoota keenya simannee dhufna. Xayyaaratu xiqqoo ture. Obsa keessan beekamaa saniin, tokkummaa keessan beekamaa saniin, naamusa keessan beekamaa saniin bashannanaa, hogganoota keessan akka eeggattan, nagaa keessan akka eeggattan isinitti dhaammadha. Wayna saalfachiiftu. Wayna saalfachiiftu. Qeerroo, isin jaalannaa. Injifannoon bara baraan kan ummata keenyaa haa ta'u. Nagaan nu tura. Guddaa galateeffanna Jawaarin, akkasumas obbo Baqqalaa Garbaa, Piroofeesar Isqeel Gabbisaa. ፈያኑ ታ ክቡራትና ክቡራን እንግዶቻችን፣ ዛሬ ከ27 ዓመታት በኋላ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ተገፍቶ ከወጣበት መድረክ በቄሮ ትግል፣ በኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት ትግል ወደ መድረኩ ተመልሷል። እንኳን ደስ አለን፣ እንኳን ደስ አላችሁ። Baga gammaddan, baga gammanne። እንደምታውቁት ኦነግ በ1983 የሽግግር መንግስቱ አካል ነበር። ይሁን እንጂ የነበረው ስርዓት ይህንን ድርጅት በተንኮልና በተለያየ አኳኋን ገፍቶ ከመድረክ አስወጥቶ ለ27 ዓመታት ድርጅት ከኢትዮጵያ መንግስት ጋር ሲዋጋ ነበር። አሁን ግን የዶክተር አብይ አህመድ አመራር በወሰደው እርምጃ በሰላማዊ መንገድ ችግሩን መፍታት እንቅስቃሴ ሲደረግ ቆይቶ እንቅስቃሴው እጅግ በአማረ መልኩ ተጠናቆ ዛሬ እዚህ ተገናኝተናል። እንኳን ደስ ያለን፣ እንኳን ደስ ያለን። Baga gammanne, baga gammaddan። Qeerroo, baga gammaddan, baga gammanne። Miidiyaaleen keenya asitti argamtan hundumtuu isin galateeffanna። እዚህ የተገኛችሁ የብዙሃን መገናኛ ጋዜጠኞች እንዲሁም መገናኛው እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ዝግጅታችን ይቀጥላል። አሁን የመጀመሪያው ዝግጅት ላይ ነው ያለነው። እዚህ በተለያየ ሙዚቃ ኮንሰርት እንቆያለን። ቻችን ከቀኑ ወደ 6 ሰዓት አካባቢ ቦሌ ዓለም አቀፍ አውሮፕላን ማረፊያ ይደርሳሉ።